قبل ليس هو دوبا تعديبين رجع كم كان إسني ولي هنقلوا أتو أسوق هذه بارتي وإجارته هنقوم نك أبي أحمد هاجالو أجيسي جوار محمد هيو أورمو هيدي بكلا هيدي هيو أورمو حمزة بورانا هيدي موتما عربسنو رأي إشي موتما سيولين عربسا موتما عربسني فاللي أمتك كنا إن عربسنا موتما أنا عربسنا مرة فارسني موتما عربسني أمتك دوارنا فلوين دوتا أنا كان جد هاجالو أجيسي جوار محمد هيدي موتما أبي أنقر ربي هنقنو kana atuni beet achi booda Oromoo genocide Oromoo fixuu eegale Abiy Ahmed. Ati maaf Abiy jettaa? Ilmaan Oromoo biyya bulchaa jiran maaf hin jettu ati qoy? Mee kiyya ati mee mootummaan kun dhagee ilmaan Oromoo biyya bulchaa jiran ilmaan Oromooti Abiy Ahmed. Bari waraana dhagee Abiy Ahmed hin jedhin amma fakkeenyaaf waraana bilisummaa Abiy Ahmed farra ilmaan Oromooti. Addunyaa jedhee addunyaa faranjiitu jedhee anaami. Hooggantoota PP yookaan hooggantoota badhaadhinaa jedhe. Ani itti gaafatamarraa ta'an itti matarraa gabbuu malee itti ashaballisii fa'aa Amin Jundii fa'aa polisii yaamuu hin danda'u. Hangaasaa Ibrahim fa'aa yaamuu hin danda'u hin jedhan. Hangaasaa Ibrahim yaama asirratti. Yaa boleessa kee aangoo kan qabatee jiru hunduu kutaan hunduu ammoo aangoo qabatee jira. Haan fakkeenyaaf Abiyyi kun jedhin sirna PP jedhamu sana balaaleffadhu Abiy Ahmed. Sirna Abiy Ahmed Oromootu jira. Sirna PP balaaleffadhu obboleessa kee. Sirna sana immoo kan ijaaree kan tiksaa jiru kan eegaa jiru Abiy miti moo? Abiy Ahmed. Maal taate? Dirooniitiin kan uummata roobsaa jiru uummata harka qullaarratti. Maal hubannaati sirna kana Abiy waliin bulchaa jiru warra kaleessa waraana bilisummaa Oromoo ijaaree miti. Okay. Okay. Isinii himna kanas waan saba kana fayyadu irratti waan saba kanaaf sagalee ta'u irratti maaf nuti saba kana mootummaan kun hin fayyadu mootummaan Abiyyi buqqa'uu qaba hiddaan akka jeneraal Waaqoo guutuu jedhe mootummaan biltsiginnaa buqqa'uu qaba. Haalli jiru kanuma haga sanan taanetti wanti tokko uummata Oromoo kana waliin galu Koy hamma uummata keenyaaf sagalee ta'u mootummaa qofa qeequudha. Abiyyiin buqqa'uu qaba. Abiyyiin buqqa'uu qaba. Abiyyiin farra Oromooti. Waa tokko si gaafatu. Abiyyiin farra Oromooti. Dhaggeeffadhuma kiyya. Oromooti Abiy Ahmed. Tole si waliif gal. Tole Abiy farra Oromooti. Abiy farra Oromooti. Ajennu akkas ajennu. Yaada kee irratti waa tokko jedhame kiyya dhiifama. Walumaa galasaatti har'a fakkeenya tokko yoon sii fudhadhe muka biqiltuu muka guddaa tokko yoo mataarraa murtee jirmi isaa inni gadi hafe haga kumaatamaatti bakka buusuu danda'a. Isa hafee sana sirna isaa badee sanaa jechaadha. Biqiltuu isaa mataarraa cite sana haga kumaatamaatti bakka buusuu danda'a. Kanaaf gaafa hundee isaatti murtee balleessuu barbaaddu immoo hiddi isaa sun firii godhachuu hin danda'u. Inuma buqqaa gaafa hundee isaatti murtee gattu. Har'a otoo fuunee ilaallee sirna warra Abashaa kana dhuftee uummata Oromoo duguugaa jirtu kana ofirraa balleessa jedhee uummanni Oromoo itti duulee mootummaan aangoorra jiru kun kaleessa qabeenya Oromiyaa saamee haga funyaan itti hidhachiise qabeenyuma Oromiyaa kana saamee saba bira ijaaree sirratti diigee dhimma siyaasaa irratti ba'a. Kanaaf maaltu falataa jalqaba hundeedhaa buqqistee mootummaa kana gattee ati sirna kana waliin gatta. Akka kanaatti hanga kanan taate obboleewwan koo dhagaye obboleessa kiyya baareetto ilaa dhagaye nuti amma fakkeenyaaf waan uummanni Oromoo maaf dhumaatii uummata Oromoo irraa miti kan dubbataa jiru. Hamma koo bari dhufanii paartii tokko daawoo godhatanii paartii tokko beekaa ilma Oromoo tokko dirqama amma beekaa rakkoo biyyaa kanarra jiru. Obboleessa kiyya. Siyaada keenya fitachi. Oromoo Jawaar Muhammad hayyuu Oromoo fayyadu miti. Oromoo Jawaar Muhammad dhagaa nun dongorsiisna. Qabsoon warri qawwee qabate Oromoof qabsaa'uu qaba malee jira malee paartii ta'ee ofiin ijaarra. Jawaar Muhammad irra namni dalaga hin jiru. Har'a bakka sanii hin jiru jawwee dhugaa yoo dubbanne. Garuu warra qawwee qofatu carraa Oromiyaa bilisoomsu Oromiyaa gabroomsuu qaba. Karaan nagayaa hin jiru. Baqqalaa Garbaa keessaa gari. Jawaariin eenyuun basaastuudha Abiyyi waliin hojjetaa. Ani jenne Jawaar Muhammad eenyu akkas waa'ee Jawaarii miti. Dhagaa Oromoo kan carraa qabdu qawwee qofaan bilisa bahu dhiigaan biyya ofii gabroomsite.
Beeki waan qawwee kukuruu laalaa jirra. Lola Tigraay irraa barumsa fudhadhaa. Lola Tigraay irraa barumsa fudhadhaa. Tigraay ni moote. Tigraay ni moote. Tigraay immoo yamne waan jedhe Abiy Ahmed laal yabattanii duqee tamallisoo daaraa yoon himnuun jedhe deebi'ee itti araarame siyaasaan akkana. Kana bara ilmoo Oromoo achi ofirraa dabsaa alagaa garuu mataa irratti baadhattanii likkii gatii isiin hin qabne kennituuf sii galee kana rakkoon keessan sii galee walumaa galatti Oromoon yeroo kanatti kan godhuu qabu Oromoo bara 2014 kan nu barbaachisu sii galee taa kanatti gaafa hojjetu wanta Oromoon kan barbaachisu fi Elias dhaaba fi hooggantoota abukaatoo ta'uu dhiisati ummata keessanii sagalee ta'a. Dhiisaa namaaf hin sagadina. Asli dhugaa Rabbiyaan dhaabuma bilisiginnaa jedhamtu deeggaree sin beekuu hin deeggarus. Ani hin beekta asli kana dura waraana bilisummaa Oromoon jaalladhaa waraana bilisummaa Oromoon deeggara. Eega gaafa kutaadhaan ijoollee adda baasanii biyyoota kiyya waxalanii ajjeesaniiti sana booda akkasitti mala. Habiibi jechaanii miti gochaan deeggaraa turre sitti mala jechuudha. Gandaatiin qoodame kan ajjeefame jechuudha. Wanni akka waraana Anaafiyyaan ganda tokko mata gara kun qaba anaafiyyaan ganda tokko. Wanni akka waraana bilisummaa Oromoo jaalladhu hin jiru sitti mala jechuudha. Har'as ta'u boris ta'u ijoollee waraana bilisummaa Oromoo keessa jirtu haga malee jaalladhu. Fiddanii asirratti maxxansi. Gandaatiin namni qoodame ajjeefame jiru. Tokkollee gandaatiin kan ajjeefame hin jiru. Haga ammaatti. Lubbuu uummata Oromoo Oromiyaa keessatti dhumaa jiruuf kan itti gaafatamu mootummaan biyya bulchus itti gaafatama waraanni bilisummaa Oromoo ofiin jedhus itti gaafatama qaawwa jarri bananiin alagaan seentee nu waraanni Oromoo itti gaafatamu alagaan seentee nu waraanni Oromoo itti gaafatamu woboon itti gaafatamu yakka Itoophiyaa keessatti dalagamte kan itti gaafatamu Daani'el Kibret qaamni Oromoo hoggana jedhe hunduu itti gaafatamu qaamni Oromoo hoggana jedhu hunduu itti gaafatama. Okay, kafaa'u keessaa kan itti gaafatamu Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohammad, Mararaa Guddinaatu itti gaafatamu, Marroon ittiin gaafatamu. Kana karakkoon kee, ishi amma gaafa Jawaariin keektu, ka Jawaariin jaallatu immoo yaada kee sirkatti faallaa godha. Kana biyyiin jaallatu yaada kee faallaa sirkatti godha. Kanaaf afaan tokkoon sagalee uummata keenyaaf ta'uu danda'an jiru jechuudha sii galee. Afaan tokkoon uummata keenyaaf sagalee ta'an jiru. Ati amma qoosaa dhaqabdee jirta sii galee. Ummata keenyaaf afaan tokko sagalee ta'an jiru sii galee kana rakkoon keenya. Amma rakkoon jiru maali beektaa kiyya warra jala jirtee rakkoon jiru maa inni yeroo waan wayii galee namuu waan sanitti galee dhaaba isaa difeensi godhuuf siyaasa ofii tolfatuuf deeggarallee miseensillee warri aangoo qabullee dhaaba kaan maqaa tureessa beektaa. Amma warri mootummaa deeggaru maqaa shanee jedhu maqaa abaa'oo kanaan siyaasa ofii tolfata ummata miskiina lafarraa fixa sigalee warri mootummaa deeggarullee si dhiba beektaa karri qabattu amma warri mootummaa deeggaru gidee amaarri ajjeesu ka'ee kaduu Oromoodha karoorrifamu Oromoodha ka qabeenya isaa irraa buqqa'u Oromoodha kada diinni dhufee ummata keenya ajjeesuun ka ofii faarsaa mootummaa irratti duule. Kadhumaa jiru uummata nagayaati. Uummata qulqulluu Abiyyii fi Marroo Jawaariinuu yoo dhagaye malee takka hin beekne jechuudha. Ka takka haasaa isaa hin dhagayne waan garaa si nyaatu jechuudha. Haasa'uma jaraatu dhageeffachuu nama carraa hin qabne, nama TV mana hin qabne, nama moobaayila hin qabne, nama intarneeta carraa argachuu hin qabne kadhumaa jiru. Lubbuu qulqulluudha. Sinigalee. Nuti warri carraa sagalee jaraa dhageeffachuu qabnu mootu warruma sagaleen jaraa nuti tole akeekni jaraa yaada keenyatti tole deeggarraa sirra Sinigalee. Oromoon miidiyaarra jiru kana keessa bayuu qabu. Dhumaatiin uummata keenyaa nu miidha. Seenallee nu gaafata, rabbillee nu gaafata. Osoo sagalee qabduu sagalee ta'uufii gaafa diddu. Osoo humna qabduu gaafa gargaaruu diddu si gaafata. Wallahi keessa kiyyaa dubbataa jirta asli. Waan achi keessatti badaa jiru biyya san keessatti badaa jiruu fi lubbuu ilmaan Oromooti miti lubbuun kan baataa tokkootu yoo bahe lubbuun hoolaa takkaatu gara tokko yoo bahe itti gaafatama mootummaadha. Kun dhugaadha. Itti gaafatama mootummaadha. Garuu wanti jiru maa inni amma yeroo kanatti ka biyya bulchaa jiru
Asiyaan isaa nuu ta'uu dhabuuyyuu malee ilma Oromooti. Ka ajjeefamaa jirus Oromoodha. Ka hidhamaa jirus Oromoodha. Bara Oromoon biyya bulchu kanatti Oromoon maaliif qe'ee isaati irratti nagayaan gabba'ee galuu dhabee gaaffii jedhuuf immootu warri siyaasaa ka biyya san bulchaa jiruu fi ka mormaa jiru humna walirratti agarsiisaa jira. Rakkoon jiru asi bara. Of course. Anas sii beeka. Yes. Gaafa anas sii beeka kan jedhe malee ta'uu kana Oromoon dhiise. Oromoo namni tokko diinni tokko jiru sii gale. Amma rakkoon jiru. Rakkoon kun akkamitti furamaa isa jedhuuf immootu yaada walii kabajuun furama. Sii gale. Waan walii nu galchuu irratti walii galle waan walii nu galchine immoo waliif kabajuu gaafa baranne furama sii gale. Kanaafi an akka mataa kiyyaatitti wanni amma deemaa jiru kun baay'ee na gaddisiisa. Osoo danda'ame warri ABO deeggarus warri mootummaa deeggarus kadhumaa jiru uummata keenya akka jarri kun yoo danda'ame ishi Abiy diina eega jenne akka yoo inni kufe waa argannu amma meeshi sini babee ta'an akka hundaayyuu dubbachuu naasaa kiyya namni waan akka soogiddaatti olii ga'aari'uuf waan hundan dubbanne isinii gale. Ani naa gala maaliif namni akka dhumoo hin beekan. Isin wanni isinii galuu dhabuu danda'u jira. Ka yoo mootuu dubbattan dhaaba keessanii wal isin lolchiisu jira. Sii galee namni wal keessa jira. Ka mootummaa irraa dantaa qabu jira. Ka waraana adda bilisummaa Oromooti irraa dantaa qabu jira. Sii galee an amma akka kiyyatti. Walwaallee jechuudha. Walwaallee asii machi fakkaatan jechuudha. Asii malee. Sii galee kanaafi osoo nuti yaada walii kabajnee bilisaan waliin mari'annee waan walii nu galchuu irratti akka hawaasatti walii galle hoogganaan dhaabaa uummatan caalu mootummaan uummatan caalu hoogganaa dhaaballee uummatan filata uummatan jaalata hojii isaatiin jaalatama mootummaalleen uummatan caalu sii galee uummanni achi kennee Abiy jecha jedhamu hin mootu sii galee uummanummaan achi kaahin kun yoo walii galee itti ka'e hin bu'a bara. Amma walii galtee keenya dhabame malee Abiyyiin Oromoon achi kaayannee isa yeroo baay'ee warri mormu jedhu kanaaf uummanummaan achi kaayin kun yoo walii galee buusuu danda'a. Mootummaan uummata caalu hin jiru, hoogganaan uummata caalu hin jiru. Rakkoon uummata keenya ka fixaa jiru maa inni isa jedhu himootu beektota Oromootu aangoo walitti agarsiisaa jira. Kanuma gabaaban rakkoon jiru achi. Yaada waliin kabajan. Asli wanni jetti dhugaadha. Wanni Oromoo miidhe girrisaa miidiyaa gubbaatii miti. Anaaf atii miti uummata si'ala deemuu miti. Kan Oromoo ajjeesu jiru hayyoota Oromoo beektota Oromooti. Isaantu waliigaluu dide. Anaaf ati miskiinni Oromoo lafarra jiru takkaatu wal dhabnee beenu. Rakkoo isaan keessa jiruun nuti wal qoonnee miidiyaa irratti wal diqqeessinee Oromummaa walirraa fuunee kaanii Oromoo kennu jira. Ni beekaanis dhibbatti. Namoota kana yoo dandeessine sirreessuu kararra deebisuu waan Oromoof ta'u egeree ilmaan keenyaa egeree ilmaan keenyaatiif yoo isaan yaaduu hin dandabne nuti dhaloonni kun dhaloota qubeetii jedhan itti yaaduu qabna. Isaan maaliif dogongoran? Hayyee nuti maaliif isaan jala dogongorre? Nyaatanii jiran uummanni kun. Dhuganii jiran. Bilisummas hin fedhan. Gabrummas hin fedhan. Jiraachuu fedhan. Akkuma har'a including my brother obboleessi kiyyaan gabuutti biyya Faranjii irraa galanii Finfinnee keessa jiraachuu jiran akka fedhanitti bashannananii Oromoo dhumtuu hin dubbatan. Ni beektan isinis. Yoo nuti walii galle warra siyaasaa Oromoo hatee, warra siyaasaa Oromoo gurguratee, warra Oromoo ajjeesu jiru kana dura dhaabbachuu dandeenya. Dhugaa. Garuu namoonni biyyaaf qabsaa'us, namoonni saba ajjeesuuf aangoorra qabsaa'us ni jira. Maqaa Oromooti. Eenyuun? Abdusee. Abdusee hiriyaa. Okay, Dr. Gabua, Dr. Abdusee naa seenu.
لا kanuma la Elias wanni fakkeenyaaf amma anaaf si walitti nu dabarsaa Lakki anaafatti walii galla anaafatti Oromoodha. waanuma kana ila Kittiin walitti galuu dinnu Oromoo maal karantaa namtu goggo'amee absee galchina. ila obboleessa kiyya anis kanan jedhe yaaduma asliin dubbate yaada biraan qabu. Ammas dabalataan immoo yaaduma amma irratti dubbataa jirtu kana. Sigalee maaliif gidduu jira kana lamaaniitti Oromoo walirraa fagaatee jira. Siimaa jechuun maali hundumti keenya Eliyaas ati kaleessa nama miidiyaa sooshaal miidiyaa fayyadamaa ture jechuun bara 2014 bara 2014 Anis asli mubarak mubarak musammaaf arra laalee fayyadamaa ture waa'ee Oromoo dubbachuu malee isaan dura fayyadamne dhugaa dubbadhe. Biyya faranjii kana keessatti nagahumaan jiraachaa ture. Garuu rakkoo arginaat aslii kana fa'a mubarak musammaaf alaalee ittuma seenanis YouTube irraan. Saniin waan Oromoo dubbachuu eegale. Ani nama siyaasaatiin obboleen kiyya. Quuqa sabaaf qabu malee aniti woboomisi akkuma keessanii nama nagaati. Jiraachuu fedha jiruu isin jiraadha. Malee an nama siyaasaatii miti. Namoota nagaa. Jarmar dubbannus arrabsinus nagaadhaan jiraataa jirra bara. Nuti biyya keessa hin jiru biyya hambaa jirra si galee waan feene yoo jenne illee jechuudha. Garuu nuti akka ilma Oromoo tokkootti akka ijoollee Oromootti waan saba kanaaf bu'aa qabu tokkoomne fakkeenyaaf akkuma atamma jedhaattu gariin biyya faranjii irraa galee kan G+3 G+2 keessa kaampaanii adda addaa godhatee lafa Oromoo kana saamee afaan isaa qabatee jiru mataa isaa jiraataa jira. Nuti garuu akka ijoollee Oromootti lafti wayii nuu kenname lafa sanarratti waliin jibbinu. Wanni ta'e wayii nuu godhamee wanni walitti nuu fidu wayii jiru. Daangaa wayii walirraa hin qabnu. Riskii keenyaan jiraataa jira. Gaafa hawaasa keenyaaf sagalee taanu maafi afaan tokko ta'uu dadhabne fakkeenya sii waama jechuudha. Fakkeenya sii waama. Bara 2018, 17, 16, 14, 15 jechuun gaafa Oromoon Arsii miidhamu Oromoo Wallaggaa dhukkubsata. Gaafa Oromoon Jimmaa miidhamu Oromoo Arsii dhukkubsata. Akkasuma Oromoo kutaa hundaa jechuun tokko taanee miidhama Oromootiif tokkummaadhaan sagalee taamaa ture. Dhaaboolii Oromoo hamma dhufanii irratti rakkoo gidduu bilisummaa Oromootiif gidduu hooggantoota mootummaa jiruun uummanni walirraa fagaatee jira. Tokko sagalee ta'uu hin danda'u amma irratti. Sababni isaas an fakkeenyaaf waraana bilisummaa Oromoon deeggaroo ta'e rakkoo wayii gaafa Oromoo keessatti kutaa Oromoo keessatti uumame. Rakkoo sanaaf waan fala ta'u uumurraa gareen jibbuu wayii irratti duulu naman jibbuu wayii irratti duulu kanadha amma wanti baratamee miidiyaa kanarratti akka beekumsaatti adeemaa jiru jechuudha. San dhiifnee waan dhaabaa dhiifnee waan nama siyaasa deeggarruu dhiifnee uummata keenyaaf qotee bulaan keenya maaf dhumataa badiin gara kam jira. Fakkeenyaaf mootummaa nama biyya bulchutu kuni gaafa kanan goosii isa matraasii itti hidhatee dhufe ofirraa deebisuu dandeessi. Isa diishqaa hidhatee dhufe ofirraa deebisuu dandeessi. Waraana miliyoona bittinneessitee angoosii tasgabbeessitee biyya bulchuu ni dandeessi. Waraanni bilisummaa Oromoollee akkasuma jechuudha. Gaafa asii mootummaan waraana taankii meeqatti erge ofirraa qolachuu ofirraa deebisuu rukutuu ni dandeessi. Digalee gaafa kan miidhama Oromoo gaafa alagaan qaawwa giddu lamaan jalaa jiru fayyadamtee Oromootti seentee Oromoo ajjeestu maaf kana nurraa deebisuu dadhabanii? Maali faayidaan jira? Inni biyya bulchus maali faayidaan isaa? Inni mormaa jirullee maalidha faayidaan isaa? Kanarraa kan dubbachuudha qabu akka Oromootti. Malee dhaaba siyaasaa namoota reetu seenee nasi welcome brother. Kiyyaa dubbiin keeti bakka kanatti ragaa qabatamaa tokkotiin kaleessa amma gizee faannoon konkolaataa guutuu rashantu jechuun abaawoon nama 200 boojite. Kaleessuma kama dhugaa kaleessuma kana kuneessa shawatti jechuun sigalee I think gudar kana natti fakkaata. Ila wal dandayan ormamaa ofirraa qabuu dadhabanii yaaduma jedhu. Barama nuti hundaa hin beekna hundaa hin argina hin hordofna gaita. Waliin walitti kufaasina walajjeesuu dandeenya. Waliin wal boojina. Waliin ilaa fincaa wal keessatti surree keessatti wal fincaasifna. Waliin jechuudha. Alagaa isii dhuftee haadholii keenya abbootii keenya taa'uuf ga'u nama nagaa ajjeestu wali ofirraa deebisuu maa dadhabne. Jecha kana gaafan jedhu mootummaas qeeqaa isa hidhatee Oromiyaa keessa sochoos qeeqaatiin jira. Malee tokko deeggaree tokko balleessaadhaa tokko sirrii jira jedhaa siin jechaan jiru si galee kana irratti nuti akka Oromummaatti. Okay, Dr. Abdusef Nasri Anole, welcome. Akka dhiiga Oromummaa walirraa qabuutti kan nuti dubbatu.
Okay, Yaa Amire, galatooma dubbii babbareeda dubbataa jirtu. Garuu wanti dubbatamaa jiru waan waggaa 5 kana dubbatamaa ture. Afaan Oromooti furmaata irratti wanti dubbatame hin jiru. Wama ji'a 3 dura, ji'a 2 dura, ji'a 5 dura gaafa dura jara Jawaaridhaa jiranus gaafa Wallagga keessatti ifaan irraa balleeffamee akkasitti uummanni Wallaggaa dirooniin tumamus dubbataa turre wanta kana. Garuu furmaata irra gahuudhaaf teenyatuma komiidiyeessin akkuma amma Eliyaas jedhe kan nuyi warri miidiyaa kanarraa miti kan rakkoo qabu hayyoota keenya walii galuu dide. Har'aa miti walii galuu diduun jira gaafa Oromoon bilisoomne gaafa uummanni Oromoo hundi bilisoomneera jedhee kottaa walitti yoo namni wanti kalamu nam tokko bu'aa. Yoo wanti qalamu jiraannaani uummanni kun tokko taate ana qalaati. Oromoo tokko ta'a jedhee jaarsi guddaan sun gaafa jedhu iyyuu Oromoon yeroo sanaa tokko hin taane. Har'a nuti asirratti du'a namaa finnee guyyaa 2-3 piroofaayilii gurraacheffannee boonyee ni galla. Mana guyyaa bor 2-3 booda nama qabbanaa ajandaan kun. Garuu duuti uummata Wallaggaarraa nuti har'a guyyaa 2-3 asirraa iyyineedhaaf hin dhaabbatu. Du'aa jiru. Furmaanni maali akkamitti duuti kun dhaabbata? Uummanni kun immoo du'a dhiisuudhaafi bilisoomuudhaaf du'uun jaran barbaachisu dhugaa dubbachuudhaaf jiraatte yoo bilisoomte bareeda. Uummanni kun utuu lubbuun jiraate ni barbaada uummanni miskiinni akkanatti ajjeefamu kun. Wanti jaraa godhamaaru tokko hin jiru bar qumaarratti irratti taphatamoo jira amma uummata keenya kana. Inni woboodha jedhamee hidhamee achi keessa taa'us wanti inni bu'aan tokko uummata kanaaf buusan jiru. Dhugaan isinitti maame nuti daarii deemna. Woboon akkana ta'e jenne Finfinnee marsineerra. Waraanni amma mootummaa akkanatti faannoo barbadeessine TPLFin barbadeessine jedhee wacu kun walirratti humna qaba malee amma Wallaggaan faannoon gaafa achirraa ka'ee hidhatee dhaqee makiinaarra nama buuse nama kana hunda rashanuu bara mootummaan biyya bulchuu keessatti Oromoon gaafa kanatti ajjeefamu kun nuuf maali? Mee furmaanni maali? Mee amma Eliyaasatti furmaanni maali jedhe? Akkamitti duuti uummata kanarraa dhaabate? Mee aniifati ilaalchi keenya tokko ati yaada mataa keetti qabattee dhufta anas kana yaada mataan kuu fudhadhee dhufa haasa'een baha wanti uummata kana du'arraa dhaabu maali mee? Akkuma Oromoo tokkooti namni kurnan tokko yaada tokko kaa'uu ni danda'a. Uummanni Wallaggaa hin du'in akkuma uummanni kaan nagaan bahee galaa jiru kutaan biraa nagaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Nagaa jira jechuun hundi akka dhibbatti nagaadha jechuuf miti. Uummanni kun yoo maal goone duuti irraa dhaabbate. Mee kana jala muraati akkana jedhaati yaaduma tokko hiikaame salaala akkana eebile du'a erga duriitii du'aa jiru. Furmaanni maali? Maal yoo goone duuti irraa dhaabbatee jiraate namni bar jiraachuudhaaf dhalate bar duudhaaf hin uumamne. Wanti ati bilisummaa barbaaddu yoo biyya keerratti nagaan ol baatee galtee ajjeefamuu dhiiftee waan barbaaddu itti argatte bilisummaan jedhamu kana wanti biraan jiru bar. Dirqama du'uun qabdu bilisummaa. Furmaanni hoo amma uummanni Wallaggaa du'uun barbaadu gin du'aa jira utuu hin jaallatin. Maaliif du'aa jiraadha amma kana fala wallaalame waan inni du'aaru. Eenyu ajjeesaara? Dhibbatti kanatu ebaluutu ajjeesaara jettee hin beektu. Faannoo ajjeese maaloodha jedhee wacamee deeme. Lakkii achi keessa mootummaatu maqaa biraatiin faannoo biraatiin nama biraa hidhachiisee ajjeesaara. Eenyu ajjeesu uummanni kun du'uun qabudha kan dubbatamuu qabu malee maqaa walitti baafne mootummaa qeeqxee maalirraa buufta jarri nagaadhaan wuskii isaanii unataa Finfinnee keessa jiru yoo qeeqxee maqaa badee dhiisee. Eenyuun waaqee qabu qeeqni waa tokko bu'aan qabu furmaata irratti hojjennee duutii haa dhaabbatu irratti hojjechuu qabna. Eenyuun waa ta'u kan dhugaan ilaal atamma waan woboo deeggartuudhaa fi otuu dhugaa beektuu yoo akkana dubbadhe woboon akkana na ta'a jettee dhugaa dabsita taanaan yoo uummata kanaa kan deeggaraaru si. Warri mootummaa deeggarus yoon akkana ka'ee dhugaa dubbadhe mootummaa keessa akkana wanti tokko natti irrata jettee dhugaa dabsita taanaan du'a uummata kanaa deeggaraa jirtaan. Eddee jiruun dhugaa walitti himnee uummanni kun nagaan bahee hagalu. Waggaa 5 jaaguutu akkamitti bara uummanni mootummaan Oromoo biyya bulchi jedhamu Wallagga bar waggaa 6 deema. Ifaan irraa balleeffame intarneetiin irraa cufame yeroo meeqaaf dhumaa jira. Maali badiinsaa? Badiin inni uummata kaan irraa kophaatti qabu maali? Maaf ajjeefama? Mee kana irratti dubbanne furmaanni kana jennee yoo dubbanne maali? Inni rakkoodhuma qofitti bu'aa. Galatoomi Abishee wannoon taafuu Nasriitti buufi. Ayya galatoomi Eliyaasi dhugaa dubbatuudhaaf ilma Oromoo ta'e namni Oromoo kamiyyuu gocha amma uummata nagaa irratti kuni marrooti fi Eliyaas kana tuttuqaa konfilinkii godha. Tuufi
نظر سكنين كنا كما إلياس namoota gurguddaa wajjin jiraan nu guddisa. Nasir Itfaq. أيه سكنين كنا كمان سكنين كو سكنين كي بدر نظري إنك ونصر إنك أنا بلا بتاعتي جرا جرا أما نجاما دايركتي نرد بلا نفهمها أيه غلطومي إن جالكابا جادا وان تكو وان سنيف دامو جر خريفا مكيا في إلياس أكا جالكابا أسيندني والمرما تورته دين جالكابا نوما أبولي وان كينيا ودوغا ولدنا ده ما نفيو يتني لال دو أنا ما رتي دلدل سياسة بارتيلين كما كمان دعوتين أمني دلدل سياسة دلدلون سري دامتي دو أواسا كل رد أكمل تيو جته ati amma reefu yeroo inni seenu sirni bilisiginnaa kun hundeen buqqa'uu qabaa jedha. Kana jechuun eenyutu buqqisuu qabaa eenyu bakka bu'uu qabu dhaabaa akka jiraartutti. Kunillee akkamitti sirna jettanii uummata dhumaa jiru sagalee ta'aa malee mootummaa maaliif keeku barbaachisa mootummaa maaliif akkas jechuu barbaachisaa jedha. Jidduu kanatti uummata nagaa akka dhume irratti martuu paartii fi Oromoot godhaa kaan beeksisaa kaan ammoo kireeditii wal dhabsiisaa jiran. Yoo dhugaa dubbanne garuu jidduu kanatti kamiidhamaa jiru uummata nagahaati. Paartiin kamiyyuu ka aangoo qabullee ka waraana qabullee humna ofiitiin of amaneetiin waan itti amane san itti seena. Ka humna hin qabne uummata miskiina dhumatu waan ta'uuf yeroo kamiyyuu dursa uummataa kennuu qabdan. Du'a uummataa irratti kaan beeksisaa, kaan ashaa, kaan faarsaa, kaan xiqqeessoo osoo hin taane ummata humna hin qabne ummata miskiinaaf dursi kennamuu qaba jedhee amana. Tokko lammaffaa waan namni Oromoo beekuu qabu tokkotu jira. Gochi hojjetame kun Wallagga keessatti haa ta'u malee jarri faannoo kun sababa karaa Goojjamiin karaalee garaagaraatiin daangaa wal daangessuuf Wallaggatti seenanii waan kana hojjetan malee carraa osoo argatanii Shawaatti illee hojjetama, Jimmatti illee hojjetan, Arsitti illee hojjetan. Waan karaan ittiin seenaniif yookiin ammoo naannoo sanitti humna waan hin qabneef waan kana hojjetaa jiran malee osoo carraa argatanii osoo karaa argatanii gocha achitti hojjetan kana eessatti illee hojjetuu ni danda'an jarreen kun jechaadha. Kana jechuun ammoo diinummaan jara kanaa hagam akka gadi fagoo ta'e Oromoon kamiyyuu boru hiree dhabde malee jarri kun diina ankaa ka'ee mana kamiyyuu mana nama kamiitu seenuu danda'u. Beekanii uummata kan ofirraa faccisuun gahee Oromoo hundaati. As biratti yeroo hedduu bakki itti qabxii nuti gannu tokko yoo jiraate anaa fi Eliyaas paartii garaagaraa deeggarroo ta'e anaaf Asliin paartii garaagaraa deeggarroo ta'e gaafa uummanni nagahaa dhume kamiyyuu tokko ta'uudha qaba. Maaliif garaagarummaan siyaasaatii fi dhiigni garaagara. Oromoon ka tokko ta'uun dhiigaan ka garaagarummaa siyaasaa qabuun ammoo ilaalchaan wal keessa lallaaqanii walitti cambanii sababa kanaaf namni hundi garaa walirraa ciccitee walirraa waan fagaatee wal qoqqoodee jiruuf garaagarummaa yaadaatii fi garaagarummaa namni dhiigaan tokko ta'u Oromummaan tokko ta'u Oromummaan walitti nama fidu nama Oromoo tokko Oromoo waan inni ta'eef ajjeesu dagatee jira namni. Biltsiginnaa deeggaruun, abaaboo deeggaruun, kaafaa deeggaruun ilaalcha paartii siyaasa. Namni dhumu kun garuu uummata akka wanti inni irraa beekuun jiru Oromummaa isaa malee namummaa isaatiif ajjeesan. Osoo humna qabaate uummanni kun maaliif deemee warra waraana bosona hidhatee jiru waliin waraanni Abiyyi Liyyuu Haayilii jira, milisha jira, Makalaakaa jira. Jara kana maaliif deemanii ajjeesu? Jibbiinsa Oromoo fi Oromummaa namummaa uummata nagaa irraa waan qabaniif gaafa isaan uummata nagaa ajjeesani Oromoon ilaalcha paartii hin fidina. Jibbiinsa dhuunfaa walirraa qabdan hin fidina. Gadoo dhuunfatti namni walirraa qabu hin fidina. Bulfadhaa eessayyuu naqu deebi'anii cambuun hin danda'amu. Uummata akka rakkoon qabu. Anaaf Aslii yoo wallollee jiraanne wallolli kiyyaaf keessaa sun eessallee naqu waggaa guutuu miidiyaa kanarra waliin ta'edha. Gaafa kana garuu sagalee tokko yoo taane vaaliyuu qabaata sagaleen kenna. Humna qaba bakka fedhitti dhagahama dhiibbaa guddaa uumuu hin danda'amu. Walumaa galatti Oromoon waan dursa kennuu qabuuf dursa haa kennu, waan bulfatu qabu haa bulfatu.
Angama kootiin dursi ummata miskiinaaf kennamuu qaba. Yoomiyyuu taanaan kutaa kam keessaa iyyuu taanaan galatoomii waan carraa kennateef. Ayyee akkam jirtu fayyaa keessan hundi keessanii ani nagaa kiyya. Waa baay'ee irraa haasawaa jirtu. Dadhabbinni eessa jira beektu uummatuma Oromoo hunda bira jira. Akkamitti yoo jettani tokko daangaa Wallaggaa irraan sabni kun kana dura Walloo akka isaanitti makiinaa irraa buusanii tamasoonni Amaaraa warri viidiyoodhaan beekamanii uummata Walloo akkamitti makiinaa irraa buusanii akka isaan rashanaa turan ija keenyaan argaa turre jechuudha. Har'a immoo kunoo inni guyyaatti namni lama nama sadii du'u gaafuma ayyaana isa darbe kana haati Wallaggaa namni ayyaana yennanni ayyaana isaa dabarsu boo'ichaan dabarsaa turanii jechuudha. So amma irra deebi'ee immoo isa Walloo irratti ta'etu dhufee uummata Wallaggaa irratti makiinaa irraa nama nagaa buusanii nama qursii nyaatee raatii maaliin nyaadha jedhee yaadda'aa jiru nama qotatee bulaan jirre akkasittiin kan fixaa jiranii maaliif akka ta'e anaaf naan galu. Lammata mootummaa kana jibbinsa mootummaa ammarra jiru kana sirna isa dur jiru deebisee har'arree kan inni fufsiisaa jiru. Garuu daangaa Amaaraa fi Wallagga gidduu ka jiru Amaarri daangaa Wallaggaa kana cabsitee gasheen seentu mootummaan Oromiyaa jira, mootummaan federaalaa jira. Isaan maal godhu? Abaawoon amma cimaa jirti, abaawoon hidhachaa jirti, abaawoo hidhattee gara kana daangaa kanatti darbuuf jettu dura obbolaan lamaan dhaabbatu jechuudha. Sa'aatii isaan walitti dhaabbatanii wal fixanii kana daangaa sana ammoo bananii mootummaan daangaa banee uummata Wallaggaa kana fichisiisaa jira jechuudha. Kan ammoo namni kamiyyuu hin beeku. Haga yoomitti kuni ta'aadha. Haga yoomitti uummanni kuni dhumaa. Furmaanni isaa hoo maalidha? Maal gochuu qabna? Amaarri miliyoona 10 Oromiyaa keessa nam'itee utuu teessu daangaa Amaaraa darbitee ati Amaaraa ajjeesuu dhiisi. Dhiirummaan akkasii waa haafuyyuuti. Daangaa amma kana Amaaraa keessa darbitee Amaaraa ajjeesuu dhiisi. Oromiyaa keessa Amaaraa taa'ee daangaa itti argisiisaa jiru. Afaan kee baree, afaan Oromoo baree, bakka akkasiin hoo seentanii bakki kuni gaariidha. Bakka kanatti eegumsi hin jiru jedhee Amaaruma afaan Oromoodhaanii jara sana jajjabeessaa jiru. Oromiyaa keessa Oromoon of keessaa baasuu dadhabe. Kabraa dhiisaa, safagoo dhiisaa. Miliyoona 10tu Oromiyaa keessa nam'ee jira. Namni tokko Amaarri tokko haga Oromoon kun hundumtuu du'u namni tokko namni tuqame jira Amaarri Oromiyaa keessatti. Moo maalidha kun? Tuffii akkamiidha kan uummanni Oromoo walii isaatiif qabu? Moo inni Wallagga ga'e kuni amma baay'ee Wallaggi gaafa isaa game daangaa kana gadhiisee baqachuu danda'a. Wallaggi ciraansa daangaa kana yoo qabata Amaaraatti taanee jira Amaarri hin qabata jechuudha daangaa kana. Wallagga hunda ishee qabachuu danda'a. Isa booda hoo akkam ta'a? Obbolaan keenya warri Shawaa warri Baakoo irra jiranii warri Gindabarat irra jiranii Gindabaratiin keessa lixaniitidha har'a kan isaan ajjeesaa jiran. Haga kanaa mootummaan jiramoo hin jiru? Maaliif immoo callisee ilaalaa? Bar uummanni Wallaggaa baa'oodhaani koottu nu keessa galii taa'iiti mootummaa kana faana wal loliin jennee bara. Hidhata qaba. Bakki Wallaggi kuni caakkaa gurguddaa qaba. Bakka taa'umsa isaaniif gaarii ta'ee filatanii achi taa'aa jiranii malee uummanni Wallaggaa maaloo nuti akkatti jiraannu dhabne nuti nu dhiisaati ba'aa teddee biraa qabadhaa jechuu wallaalee miti bara. Hin dandeenye humna hin qabu uummanni kun maaliif dhuma uummanni kun maaliifi ani dhugaa Rabbii hogguun haaruu waan hin dubbadhu hin beeku haasaan illee na harkaatii bada. Garuu dhugaa waaqa lafaa isinitti himaa akka uummanni kun gubate akka uummanni kun barbadaa'e I don't know ani waan hin jedhu hin qabu. Dhugaa Rabbii isinitti mala. Haga yoomitti immoo kuni ta'a mootummaan kunoo yoo danda'e isa qawwee qabu faana abaa'oo faana deemee laga lixee wal lolu uummata nagaa daangaa bansiisee yennaasii abaa'oon itti cimtu uummata sanaaf daangaa bansiisee uummata nagaa ficcisiisu uummata nagaa ajjeesisu jechuun anaaf dhugaa Rabbii ani hin beeku. Dhugaa waaqaa isinitti hima. Kanaafiyyuu maaloo walii galla nuti jibbinsa nama kamiyyuu hin qabnu. Jibbinsa eenyuyyuu hin qabnu. Eenyu olirree ta'uu hin barbaannu. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti lafa isaa irratti kabajamee akka inni jiraatu qofa barbaanna malee Tigreetii ol taanee jiraachuu hin barbaannu.
Jara warra nu jibbitu kana ol taanee jiraachuun beereessa bikamirrayyuu ol taanee jiraachuun barbaannu. Utuu taanee jiraanna ta'e akkasittiin dhumu. Baay'inni keenya immoo maa tokko nuun fayyan. Dhumaatiirraa kana, wal jibbinsaarraa kana. Waan namni viidiyoo hojjeturree gara biraatti fudhattanii, waan namni haasa'u yaada isaa dhaggeeffattanii utuu hin xumuriin maal akka namni haasa'u utuu yaada isaa viidiyoo namni hojjetu sana hin xumuriin akka namni jibbinsa Oromoo qabutti warra haasa'aa jirtan baay'ee keessantu jira. Afaan lamaaniin viidiyoon ani har'a hojjedhe. Dhugaadha. Dhiira jaataanii daangaa Wallaggaa cabsanii utuu mootummaan kuni mootummaa Oromooti jennu ishee. Daangaa kana cabsanii dhufanii uummata nagaa akkanatti himshig godhanii fixanii enna isaan bahanii biyya isaaniitti nagaan galanii dhiira maaltu jira jedha. Inni hidhate dhiira ettaa uummata hodhiisi uummatarraa hoo shanee tokko jira bara. Ilaa abaa'oo fi shaneen kun kan kamii kan faqqadaati. Faqqadaatiin hoogganama shaneen kun. Uummata Wallaggaa isuma qawwee qabu kan irraa hiiksisaa jiru kan inni irraa sassaabaa jiru shanee mootummaa kanaati jechuudha. Shanee Shimallis Abdiisaa fa'aati jechuudha. Kanaafiyyuu abaa'oon waan godhu tokko.